Wallaahi, duniyaa fi akhira milkooyne. Walaakin rakkoon teenya guddoon ajaja Rabbii fi Rasuulaa godhuu dhabu. Kun bikki inni itti mirqaanu bikka gartee arrabaa, bikka gartee siyaasaa, bikka gartee akkanaa, nama gartee faarsuu, makhluuqa faarsuu, nama Rabbi faarsu. Nama waa'ee Rabbii irraa dubbatu. Waa'ee Rasuulaa irraa sallallahu alaihi wasallam dubbatu. Namni gartee gurra kannuuf hin jiru. Nama gartee waan Rabbiin jaalate jibbu. Waan Rabbiin ani jaaladhee jaaladhaa ja'u jibbu. Aw ahabba maa kariyahu, waan Rabbiin jibbu jaalatu. Waan Rabbiin jaaladhaa ja'u ni jibba, waan Rabbiin jibbaa jee ni jaalata. Wallaahi, tanaa harkaa nu qaba jara keenya, ajaa'iba. Wa min al ajaa'ib. أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala, galanni haa ga'u, alhamdulillah, Rabbi nagaa walitti nu deebise. رواه مسلم بسند إلى أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Waan jau Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Namni waa sadeen kana qabu gartee halaawaa mi'aa iimaanaa dhandhame. Halawaan loozarraa dalaganii, daqiiqaa waan adda addaa irraa dalaganii, halawaan hedduu mi'ooyti. Arabni hedduu gartee akka malee isaantu waan kana tolchuu beeka. Namayyuu gartee Arabarraa barate. Waan akkaan mi'aawu. Namni waan sadeen kana qabu wajada halaawata al-iimaan, halawaa gartee mi'aa gartee iimaanaa ni arga. أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. والله waan cufarra Rabbii fi Rasuulli isa bira jaalatamaa ta'u. Walaa waan cufarra. Namni Rabbii fi Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi isa bira jaalatamaa ta'e من كل شيء, waan cufarra taak وجد حلاوة الإيمان, mi'aa dhandhammii gartee imaanaa namni dhandhame isa ka arge isa. Rabbii fi Rasuula jaalachuun yoo gartee Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi arrabsan, yoo diin Rabbii kana tuqan, yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tuqan, Rasuula yoo ta'e salawaatu Rabbi islaamu alayhi فداك أبي وأمي jaanii tishartii irra katabataniituma gabbaaniif irraa ol deebi'u moo maal? Duraan dursee dhugaan namni kun iimaana qabaa yoo ka jennu taate, halawaa gartee mi'aa iimaanaa san dhandhamee jira jechuu ka dandeenyu أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Rabbii fi Rasuulli isa biratti jaalatamaa ta'u waan cufarra takka. وأن يحب المرء, وأن يحب jaalachuu المرء gurbaan لا يحبه إلا لله, Rabbumaaf jee nama jaalachuu. Zamana kana Rabbii jaanii nama jaalachuun ni ulfaatti. Rabbii jettee nama jibbuun ni ulfaatti. Rabbiif jettee nama jaalachuun ni ulfaatti. Li'annahu yeroon tun yeroo gartee namni kun qabeenyaa jecha si jaalatu. Yeroon tun yeroo gartee namni kun saba keeti jecha si jaalatu, shanyii jecha si jaalatu, gandummaa jecha si jaalatan. Abadan waan yuhibba almar'a laa yuhibbu illaa lillaah. Gurbaan jaalachu Rabbi jecha nama jaalachu. Nama jaalatu kana Rabbi jecha jaalata, nama jibbu Rabbi jecha jibba. An duraanis Rabbi jecha si jaaladhe, amma Rabbi jecha si jibbe waan akkanaa gootaati. Namni ja'u qalla qaliil ni xiqqaata. Kana keenya keessa keenya kanaa hama. Qalbii teenya tanaa baddu. Qalbii teenya tanaa gad dhaabbatiinsa hin qabne. Qalbiin teenya tun waa hedduu rarraati. Qalbiin teenya tun maallaqa rarraati. Gosumma rarraati. Gandumma rarraati. Sabumma rarraati. Abadan. Rabbi jettee nama jaalattee Rabbi jecha nama jibbuun ni ulfaati. Alhubbu fillah walbughdu fillah awthaqu ura al-iman. Awthaqu ura al-iman. Rabbi jecha nama jaalattee Rabbi jecha nama jibbuu. Kana ka dadhabne. Zamana kana gartee Ajaa'iba! 2, Sadaffaan, waan yakrahaa, namni waan sadeen kana qabu, halawaa gartee wajada halaawatal iimaan jee, mi'aa gartee iimaanaa dhandhame waan sadeen kana. Tokkoffaan, Rabbii fi Rasuulli waan cufarra isa bira jaalatamaa ta'uu. Takka. Lammaffaan, Rabbi jecha nama jaalatee Rabbi jecha nama jibbu. Nama jaalatu Rabbi jecha jaalachu, nama jibbu Rabbi jecha jibbu. 2. Sadaffaan, an yakraha an ya'uuda fil kufri, jibbuudha gurbaan kun. Kufri deebi'uu jibbu. Kamaa yakrahu an yuqzafa finnaar, akka yoo gartee ibidda keessa yoo darban akka gartee jibbutti ibidda keessa darbuu, ibidda keessatti isa darbuu akka jibbutti kufri deebi'uu jibbuu qaba. Zeetaan nama gartee kafarsiisuu, qamadiin nama kafarsiisuu, maallaqaan si kafarsiisuu, viizaa biyya adda addaa sii kennuun gartee si kafarsiisuu. Si galee? Waan akkanaa godhi kana gartee siif goona siin jechuu. Duniyaa gartee duniyaa irra gammachuu gartee akka feetetti Si kannu yoo feete Yesuus qeebali jechuu. Idan waan sadeen kana namni qabu gartee wajada halaawata al-iimaan. Fa'awwalu haadhihi al-khisaal qoonni duraa hiya an yakuuna Allahu tabaaraka wa ta'aalaa wa rasuuluhu alayhi salaatu wa salaam ahabba ila al-abdi mimmaa siwaahumaa. Qoonni duraa Rabbii fi Rasuulli waan cufarra isa bira jaalatamaa ta'u. Waan cufarra. Ajaa'iba! Rabbii fi Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi waan cufarra isa bira jaalatamaa ta'u. Rabbiin hisaabarra jaalachuu, Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi jaalachuu. Walaa yakhfa ala kulli dhi aqlin Anna al-Mawlaa tabaaraka wa ta'aalaa qad zamma namni tokko jalaan dhokatu ajaa'iba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka gartee komatee jiru akka arrabsee jiru. Dhamma man kariha ma ahabbahu nama gartee waan Rabbiin jaalate jibbu. Waan Rabbiin ani jaaladhe jaaladhaa ja'u jibbu. Aw ahabba maa karihahu waan Rabbiin jibbu jaalatu. Waan Rabbiin jaaladhaa je'u ni jibba, waan Rabbiin jibbaa je'e ni jaalata. Wallaahi tanaa harkaa nu qaba jara keenya ajaa'iba. Wa min al-ajaa'ib. Tanaa harkaa nu qaba. Cufa keenya wanni harkaa nu qabu tana. Waan Rabbiin jibbaa je'e ni jaalanna, waan Rabbiin jaaladhaa je'e ni jibbina, al-aksu bil-aksi. Walihaadhaa tanaaf namni waan Rabbiin jibbu jaalatu, namni waan Rabbiin jibbu jaalatu, namni waan Rabbiin jaalatu jibbu. Habita amalu, dalagaan isaa baddee jirta jirtii beeytaa? Dalagaan isaa akka badde beeytaa? Dalagaan tee guututti akka badde beeytaa? Waan Rabbiin jibbe jaalattee waan Rabbiin jaalatu jibbitu. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaalatu ni jibbina. Waan Rabbiin jibbu ni jaalanna. Wa haadhaa min akhxar, irra hamaa gartee. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jee, dhaalika bi'annahum karihuu maa anzala Allaahu. Laal. Dhaalika bi'annahum, isaan kun, karihuu ni jibban. Maa anzala Allaahu, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa buuse jibban. Taphe. Quraana Rabbiin buuse jibban. Seera Rabbiin buuse jibban. Egaa fa'ahbata a'maalahum, dalagaa isaanii ni balleeyse. Ahbata a'maalahum. Fa'ahbata a'maalahum, dalagaa isaanii ni balleeyse. Idan akkana dalagaa teenya balleeysa yoo gartee dinne. Warri gartee waan Rabbiin buuse didu. Hadiisa Rasuulaa didu. Quraana didu. Salaata didu. Aba laaladhu. Zaalika bi'annahum karihu maa anzala Allahu anzala salaat, salaata buusee gartee salaataa jedhe. Warri salaata didee jibbee gartee danqaraa keessa deemu. Sigalee. Kanaaf karihu maa anzala Allahu, waan Rabbiin buuse kana jibban. Fa'ahbata amaalahum, dalagaa isaanii ni balleesse. Idan waan Rabbiin jaalatu jaalachuu, waan Rabbiin jibbu jibbu. Eega Rabbiin jaaladha, Rabbiin nin jaaladha, Rasuula nin jaaladha yoo jette, waan isaan jaalatan jaalachuu, waan isaan jibban jibbu. Isaan gosummaa ni jibbanii, ati gosumma jaalatta. Da'uuhaa fa innahaa mumtinnatun jee. Ajooytuudhaa tana dhiisaa. Ah? Zinaan akka godhamu gartee namni jaalatu hin jiru. Rabbiin gartee walaa taqrabu zinaa jee. Rasuulli gartee itti hin dhiyaatinaa jee. Walaakin nahnu nuhibbu. Namni irraa deebi'u hin jiru. Halaka keessa jira. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi salaata adaraa jee. Nuti kunoo gartee waa takka keessa hin jiru. Idan لذا كان من الواجب على كل مسلم عاقل، dirqamni gartee nama muslimaa ka aqlii qabu irratti, an yuhibba ma ahabba Allahu subhanahu wa ta'ala, namni muslima ta'ee aqlii qabu, an yuhibba jaalachu, ma ahabbahu Allahu, waan Rabbiin jaalate, wa yakraha jibbu, ma kariyahu Allahu, waan Rabbiin jibbu. Waan Rabbiin jibbu jibbu, waan Rabbiin jaalatu jaalachu. Litahsula lahu sa'aadatu, gammachuu ka arkatanu akka arkatuuf, wal fawza, milkii akka arkatuuf. ويكون نتا غرتي الإنسان مؤمنا إيمانا قويا صحيحا، mu'mina gartee iimaanni isaa jabaadhaa ta'uudhaaf. Hattaa yafaala dhaalika, gaafa waan Rabbiin jaalatu jaalatte, gaafa waan Rabbiin jibbu jibbite, khalaas, ati bar karaa masmara Rabbii irra jirta, masmara diin islaamaa kanarra jirta. Dargaggeessi gartee waan Rabbiin jaalatu jaalatu, waan Rabbiin jibbu jibbu, yaa obboleessoo, eessa bikki inni dhaqu? Bikki Rabbiin jaalatu eessu? Masgiida. Wani Rabbiin jaalatu maali? Tokkummaa islaamummaati. Wani Rabbiin jaalatu maali? Diin. Inna diina inda Allahi lislaam. Diin jaalata. Dargaggeessa gartee qalbiin isaa salaata gartee masgiidaa wajji walii hidhaa jaalata. Dargaggeessa gartee waan cufarraa haraamirraa fagaatee halaal dalagu jaalata. Wahaakadha. Idan jaalala Rabbi yoo barbaadde, waan Rabbiin siin jee godhi. Haraam dalagaa, badii dalagaa, jaalala Rabbii barbaaduun akkamitti taati? Faallaa gartee mootummaan sin dhiiftu, seera mootummaa yoo cabsite mootummaan sin dhiiftu siiti. Fayuhibbu maa ahabbahu Allahu wa rasuluhu, jaalachuu waan Rabbii fi Rasuulli jaalatan jaalachuu. Wayubghidu maa abghadahu Allaahu wa rasuuluhu, jibbu waan Rabbii fi Rasuulli jibban jibbu. Waan Rabbii fi Rasuulli jibban jibbi. Famahabbatu Allaahi tabaaraka wa ta'aalaa wa rasuulihi laysa kalaaman walaa da'waa. Jaalalti Rabbii fi Rasuulaa salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi afaanii fi himachuu qofaa miti. Ani Rabbiin kiyya nin jaaladha. Ani Rasuula keenya ni jaalanna. Fidaaka abii wa ummi yaa Rasuulallah jaa. Si galee? Hal yoo Rasuulli tuqame if ni kanninaa? Laa. Laa. Abadan. Idan laa takuunu da'wa, himannaa fi alkalaam, kalaaman wa da'wa tuqaalu jechu afaanumaan ja'amtu. Innamaa hiya mahabbatun lahaa dalaa'ilun minhaa. Jaalala gartee ragaa, imtithaalu amrihimaa, ajaja isaanii godhuu, isaan jala butamuu, wajtinaabu nahyihumaa, nahyihimaa, waan isaan dhoorkan irraa dhorkamuu, walinqiyaadu zaahiran wa baaxinaa, keessaa fi gubbaan jala butamuu, ajaja Rabbii fi Rasuulaa jala butamuu. Wallaahi osoo gartee ajaja Rabbii fi Rasuulaa goone, salawaatu Rabbi wasalaamu aleyh, wallaahi as hin jirru. Qaata silaa deeymii nuu roobe, deeymaas sii rooba. Jiruu bareedduus namni jiraatu si osoo gartee nuti ajaja Rabbii fi Rasuulaa sirritti goone. Wallaahi duniyaa fi aakhira milkooyne. Walaakin rakkoon teenya guddoon ajaja Rabbii fi Rasuulaa godhuu dhabu. Halaakni keenya guddaan ajaja Rabbii fi Rasuulaa godhuu dhabu. Khilaafa Rabbii fi Rasuula khilaafu salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Namni kun bikki inni itti mirqaanu bikka gartee arrabaa, bikka gartee siyaasaa, bikka gartee akkanaa, nama gartee faarsuu, makhluuqa faarsuu, nama Rabbi faarsu. Nama waa'ee Rabbii irraa dubbatu. Waa'ee Rasuulaa irraa sallallahu alaihi wasallam dubbatu. Namni gartee gurra kannuuf hin jiru. Si galee? Si galee? Wahaakadhaa. Li'annahu gartee osoo gartee gurguddaan keenya mataa keenya irraa kaasi waan Rabbiin ja'u osoo goone, waan Rasuulli ja'u salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi osoo goone qaata milkooyne. Taqdiimu tilka almahabbati ala mahabbati al-ahli wal waladi, jaalala Rabbii fi Rasuula jaalannu san dhageeffadhu qajeellotti. Asi bikkini, bikkii nuti bishaan nu jala yaa'e asi dhageeffadhu. Jaalala Rabbii fi Rasuula jaalannu tun jaalala gartee warra keenyaa haadha abbaa keenyaarra, haadha abbaa keenyarra, ilmaan keenyarra, jaartii teenyarra, qabeenya keenyarra, bal alaa mahabbati jami'il khalqi, uumaa cufarra, wannaasi ajma'iin, ummata cufarra Rabbii fi Rasuula jaalachuu. Hal Rabbii fi Rasuula abbaa keetirra ni jaalatta? Haadha abbaa keetirra, ilmaan keetirra, jaartii teetirra, qabeenya keetirra ni jaalatta? Walihaadaa jaa'a fi hadiisi sahiihayni, hadiisa riwaayaa Bukhaarii Muslim irratti, An Anas ibn Malik radiyallahu anhu qaala, qaala an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, ergamaan Rabbii waan jee, laa yu'minu ahadukum, dhaggeeffadhu, laa yu'minu hin amanu, ahadukum tokkoon keessan, tokkoon keessan hin amanu, hatta akuuna hangaan an ta'utti, ahabba ilayhi. Ajaa'iba wallahi, dhaggeeffadhu, laa yu'minu ahadukum tokkoon keessan hin amanne, Hattaa akuuna hangaan an ta'utti, ahabba ilayhi akkaan isa bira jaalatamaa ta'utti, min waalidihi haadha abbaa isaarra, wa waladihi ilmaan isaarra, wannaasi ajma'iin ummata cufarra. Ummata cufarra, saba keetirra Rasuulli si bira jaalatamaa ta'uu, shanyii teetirra Rasuulli si bira jaalatamaa ta'uu salawaatu rabbi islaamu alayhi, haadha abbaa keetirra, haadha abbaa keetirra, ilmaan keetirra, ummata cufa jechuun shanyii teetirra, saba keetirra, gosa tee, ganda ilma gandaa. Nuti gartee amriin Rasuulaatii fi amriin sabaa yoo wal bira dhufte amrii sabaa fudhanna. Amrii sabaa fudhanna. Amriin Rasuulaatii fi salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi amriin shanyii yoo dhufte amrii shanyii fudhanna. Bal amriin Rasuulaatii fi salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi gandummaa yoo dhufe gandummaa dura. Ta haadhaa fi abbaa fi ilmaanii dhiisi jabduudhaa utuni bar. Ta haadhaa fi abbaa fi ilmaanii dhiisi. Si galee? Yoo gartee namni tokko ilmi shanyii isaa yoo Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi arrabse, ilmi gosa isaa, ilmi saba isaa, yoo namni tokko ni ajjeefna jee gartee hayan jedhu. Eessa jirti nama ajjeesuun? Eessa jirti? Hal tawbaa ni qabaa namni Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi arrabse? Tawbaan qabu. Maaliif ijaan ulamaayin? Maaliif? Li'annahu Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi du'ee eenyisatti eenyu araaramaaf? Eenyu dhiifama godhaaf? Shuuf laal billaa aleyka. Namni Rabbiin arrabse immoo tawba qaba. Namni Rabbiin arrabse tawbaa qaba. Namni diin kana arrabse tawbaa qaba. Walakin namni Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi arrabse tawbaa ni qaba? Hin qabu. Li'annahu Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu aleyhi du'ee jira. Eessatti? Idan laa yu'minu ahadukum hatta akuuna ahabba ilayhi. Tokkoon keessan hin amanne hangaan an gartee isa bira jaalatamaa tahutu min waalidihi haadha abbaa isaarra wa waladihi ilmaan isaarra wannaasi ajma'iin ilma namaa cufarra. Qabeenyi keenya gaafa gartee qabeenya keenyarra Rasuula jaalanne salawaatu Rabbi islaamu alayhi qabeenya keenya waan Rasuulli jee irratti baafna. Gaafa gartee haadha abbaa keenyarra Rasuula jaalanne salawaatu Rabbi islaamu alayhi waan haadha abbaan keenya nuun ja'an hin fudhannu. Hin fudhannu. Waan Rasuulli jee malee salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Waa kadaa. Waan ilmaan kee jedhu, waan jaartiin tee jettu. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam ergamaan Rabbii waan jee fawalladhii nafsii biyadihi aboo Rabbii lubbuun tiyya harka jirtutti kakadhee laa yu'minu ahadukum tokkoon keessan hin amanne laa yu'minu ahadukum tokkoon keessan hin amanne hattaa akuuna ahabba ilayhi min waalidihi wa waladihi Aboo Rabbii gartee lubbuun tiyya harka isaa jirtu kakadhe, tokkoon keessan hin amanne hangaan gartee ani isa biratti irra jaalatamaa ta'utti. Haadha abbaa isaarra, ilmaan isaarra, horii isaarra, waa cufarra jechuudha. Kana duuba gartee hadiisa gartee Abdallah ibn Hishaam radiyallahu anhuma qaala waan jee kunnaa ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa aakhidun biyadi Umar. Gaaf tokko Rasuulaa wajji deemu jirraa jee. Si galee? Ergamaa Rabbiitii hoji deemuu jirraa jee. Rasuulli Umar harka qabee deemaa jee. Mee dhaggeeffadhu ajaa'iba. Faqaala lahu Umar waan jeen Umar ibn Khattaab. Yaa Rasuulallah la anta ahabba ilayya min kulli shay illaa min nafsi. Yaa Rasuulallah ati bar waan cufarra bargaa na bira jaalatamaadhaa jeen ati. Hadiisa akkasi fahame ilaaladhu Umar ibn Khattaab. Yaa Rasuulallah jeen ati waan cufarra walaa haadha abbaa kiyyarra, walaa ilmaan kiyyarra, warraa qabeenya kiyyarra, walaa saba kiyyarra, walaa shanyii tiyyarra, walaa ummata cufarra siin na bira jaalatama illaa min nafsii lubbuu tiyya takkittii malee jeen. Lubbuu tiyya takkittii malee waan cufarra siin irra jaaladha. Lubbuu tiyya immoo niin jaaladha. Lubbuu tiyyaa fi ati tokkoo miti. Akkas jechuudha. Lubbuu tiyyarra si galee sirra lubbuu tiyyaan irra jaaladha. Akkas jechuudha. Sirra gartee lubbuu tiyyaan irra jaaladha. Lubbuu tiyyaa hojii taphni hin jiru. Faqaala Nabi sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii waan jeen walladii nafsii biyadii yaa Umar Rabbii lubbuun tiyyaa harka jirtu sii kakadhe yaa Umar kiyya. Hattaa akuuna hangaan an ta'utti ilayka gama keetitti gartee hattaa akuuna hangaan ta'utti ahabba ilayka min nafsika lubbuu teetirrallee hangaan an irra jaalatamaa ta'utti gana imaanni kee Umar jeen. Hi jechuu dubbiin. Lubbuu teetirrallee anaa caala yaa Umaroo. Allahu akbar. Allahu akbar. Si galee lubbuu teetirrallee yaa Umar anaa caala. Anaatu gartee irra jaalatamaa ta'uu qaba. Akkas jechuu bara. Lubbuu teetirrallee anarra jaalachuu qabda. Hogguu san maali wareegamallee kannita jechuu lubbuu teetiif. Lubbuu tee gartee Rasuulaaf kannita. Faqaala lahu Umar, Umar hogguma san waan jee, fa innahu al'aana wallaahi jee la anta ahabba ilayya min nafsii. Amma irraa eegalee atiitu gartee lubbuu tiyyarallee gartee na bira jaalatama. Faqaala Nabi sallallahu alaihi wasallam al'aana yaa Umar jeen amma kunoo guute jeen imaanni kee dhaq dhaq jee amma kunoo dhiira kunoo amma. Rawaahu al-Bukhaari. Idan tana qabnaa ree nuti. Idan halaawata al-imaaniin tana gaabaa. Halawaan iimaanaa tana. Tanaaf iimaanni keenya yeroo hedduu feeka wanni jennuuf tanaaf. Imaanni kiyyaa keetilleen feeka wallaah. Namni Rabbii fi Rasuula jaalatu gartee odoo hayya ala salaa hayya ala falaa ja'u taa'ee gartee dukkaana isaan gurguru. Hayya ala salaa hayya ala falaa odoo ja'u waa'ee sabaa taa'ee haasa'u. Hayya ala salaa hayya ala falaa odoo ja'u gartee waa'ee shanyii taa'ee haasa'u. Hayya ala salaa hayya ala falaa odoo ja'u taa'ee gartee afaan hin kaayyatu. Hayya ala salaa hayya ala falaa odoo ja'u taa'ee ciqilfatee gartee dubartii wajjii waan adda addaan haasa'u. Taa'ee hisaaban hisaaba. Taa'ee hisaaba dukkaanaan hisaaba. Hayya ala salaa hayya ala falaa odoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ja'u. Aboo gara milkii, aboo gara salaataa, aboo gara milkii kottaa, hayya ala salaa hayya ala falaa kottaa gara salaataa, kottaa gara milkii. Idan namni Rabbii fi Rasuula jaalatu salawaatu Rabbi islaamu alayhi waan kana odoo dhaga'uu gartee hin dhiisu abadan. Odoo hin yaamne dura dhagaa. Namni Rabbii fi Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi waan cufarra jaalatu odoo Rabbii fi Rasuulli hin yaamne dura dhaqa. Si galtee dubbiin? Si galtee? Tanaaf Umar ibn Khattaab lubbuu tiyyarrallee siin irra jaaladha. Thumma inna al-mahabbata sahiha, jaalalti dhugaa san ta sirriidha, as-saadiqatu taqtadi al-mutaaba'atu. Namni dhugaan Rabbiin jaalatu, namni dhugaan Rasuula jaalatu salawaatu Rabbi islaamu alayhi taqtadi sitti kasi gadi galchiti boo mutaaba'atu wal muwaafaqatu. Mutaaba'a isaan jala deemuu, waan isaan jaan qunnamuu, gartee waan isaan jaan godhuu, jaalachuu waan cufarra. Waan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, qul waan jettuun in kaana aabaa'ukum. Mee dhaggeeffadhu qajeellotti. Qul jiin yaa ergamaa kiyya lihaa'ulaa'i in kaana yoo ta'e aabaa'ukum abbootiin teessan yoo ta'an takka, wa abnaa'ukum ilmaan keessan lama, wa ikhwaanukum gartee obboleeyyan keessan sadii, wa azwaajukum beerri keessan afur, wa ashiiratukum sabni keessan gosti teessan. Si galee? Meeqa? Jaha moo meeqa? Wa amwaalun horiin keessan torba, iqtaraftumuuhaa ka isin dalagattan, wa tijaaratan takshawna kasaadahaa. Si galee? Wa masaakinu tardawnahaa naggada gartee isin kasaaraa sodaattan. Wa masaakinu gartee manneen fooqii dhadheertuun tardawnaa gartee tardawnaha fooqii dhadheertuun isin jaalattan qallaan babbareedaan ahabba ilaykum jarana isin bira jaalatamaadha. Min Allaahi Rabbirra isin bira jaalatamaadha. Wa rasuulihi ergamaa isaarra gartee isin bira jaalatamaa. Eenyu? Aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa ashiiratukum, ashiira shan, saba keessan, gosa kee waan dira ashiirata kal aqrabiin. Si galee? Gosa tee. Allahu akbar, dubbii gosaa tana laalmee akkatti irraa dubbatu. Wa amwaalun horiin iqtaraftumuuhaa ka isin dalagattan, wa tijaaratan naggada takhshawna sodaattan gartee kasaadahaa kasaaraa isii, wa masaakinu tardawnahaa mana qaqqallaa babbareedaa garte villaa, ahabba ilaykum jarana kanaa isin bira jaalatamaadha min Allaahi Rabbirra. Aboo Rabbirra abbootii teessan jaalattanii? Aboo Rabbirra ilmaan keessan jaalattanii? Aboo Rabbirra obboleeyyan keessan jaalattanii? Aboo Rabbirra beera keessan jaalattanii? Aboo Rabbirra gartee shanyii teessan jaalattanii? Aboo Rabbirra horii keessan jaalattanii? Aboo Rabbirra gartee mana keessan qaqallaa babbareedaa kana jaalattanii? Kana dhiisee akkamittiin du'a boo? Ahabba ilaykum min Allahi wa rasuulihi, Rabbii fi rasuula irra gara kanaa isin bira jaalatama. Sadaffa wal jihaadi fi sabiilihi, jihaada dhiiftanii katatteeysan. Egaa obboleessoo diddanii mi'ee fatarabbasuu eegaa. Hattaa ya'tii Allaahu bi amrihi, eegaa hanga Rabbiin gartee amrii isaatiin dhufu. Wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin, faasiqa Rabbiin hin qajeelchu. Bimaanaa anna al-aba, abbaan kee yoo si ajaje, abbaan kee haraamiin yoo si ajaje, abbaan kee gartee waan hin taane yoo si ajaje, waan Rabbii fi Rasuulli hin jaalannetti abbaan kee yoo si ajaje, "No abba" jettaan. Ayyoon tee yoo si ajajje waan Rabbii fi Rasuulli hin feenetti, "No ummaa, hin ta'u, hin ta'u ummi, hin ta'u, lakki, a'aa." Jaartiin akkas, ilmaan akkas, jaarsi kee akkas yoo si ajaje. Si galee? Abadan. Li'annahu eenyu dura haqa Rabbii fi Rasuulaati. Salawaatu Rabbi Islaamu alayhi billah alayka. Aboo Rabbi sodaanna. Aboo Rabbii naa sodaannu. Idan abbaan kee yoo gartee waan kanan goone, nyaata na biraan qabdu, wanta kana biraan qabdu, dachii tiyyaa sirraa hin fudhadha, makiinaa tiyyaa sirraa hin fudhadha yoo ji'aa fudhatu. Si galee? Waan haraamta Rabbii fi Rasuulliin godhin siin jee gartee yoo godhi siin jee didi jalaa. Su'ila Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, kayfa kanat mahabbatukum li Rasul sallam, mee jaalalti isin Rasuulaaf qabdan akkami jedhanii gaafatan. Ali ibn Abi Talib interview godhan, gaafatan. Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qaala, waan jee, kunna wallahi, kunnaa ni taane, wallahi Rabbi kakadhe, ahabba ilaynaa min amwaalinaa wa awlaadinaa, ergamaan Rabbi nuti nu bira jaalatama, min amwaalinaa, horii keenyarra, wa awlaadinaa, ilmaan keenyarra, wa abaa'inaa, abbootii teenyarra, wa ummahaatinaa, haadha abbaa haadha teenyarra, haadhotii teenyarra, abbootii teenyarra, wa min almaa'i albaarid je, bishaan qabbanaawaa akkaan gizee dheebotte dhuydurra. Kana cufarra gartee Rasuulaan nu bira jaalatama. A'aa, Rasuulaa hojjetamni hin jiru. Salawaatu Rabbi Islaamu alayhi. Hakadaa qaala Ali ibn Abi Taalib radiyallahu anhu. Wa min al-ajaa'ib, dubartii yoo gartee, kanaanin sirraa gabaabsa, dubartii yoo jaarsi irraa du'e, dubartiin gartee jaarsa akkaan jaalattu, ka jaarsi haqa isii eegu gama cufaan gartee perfect haqa isii eeguudhaan akkaan gammachiisu, akkaan jiruu bareedduu hojii jiraatan, gaafa jaarsi du'e dubartiin hedduun taan ta aqlii ka tokko tatta'u jira, tan gaggabdu jira, tarifattee u'uu jettu jira. Sah, jaarsi kee makiinaan garagalteen jaarsi kee du'e yoo jaaniin gartee faint taatu gaggabdu hedduu jira. إن المرأة يموت زوجها فيذهب عقلها، كيف إذا مات زوجها وأبوها؟ Yoo jaarsi irraa du'e ta'if wallaaltu dubartiin, yoo jaarsi guyya tokko du'e, yoo jaarsa takka, abbaa isii lama ji, obboleessasii bika takkatti du'an. Daf'atan waahida, imra'atun min Banii Diinaar, intala warra gartee Banii Diinaar tajaamtu, usiiba zawjuhaa, abbaan jaarsi isii ni du'e. Guyya tokkotti jaarsi du'e, abbaan isii du'e, obboleessi isii du'e. Maal irratti? Bi Uhudin, gaafa gartee lola Uhud irratti. Lola Uhud irratti gartee du'e, jaarsi isii ni du'e, abbaan isii ni du'e, si galee, obboleessi isii ni du'e. Bikka takka taaziyaan itti dhufte. Maatu falammaa na'u gartee wayta taaziyaatti himan maal jette? Hoo wayta taaziyaatti himan maal jette beeytaate? Way jaarsa kiyya, way abbaa kiyya, way obboleessa kiyya akkas jette. Laa, wayta jaarsi keetis du'e arrumatti gartee jihaada irra kun lola Uhud irratti abbaa keetis, jaarsa keetis, obboleessa keetis dhabde, Rabbi gartee rahmata haa godhuufi sabbar jedhaniin. Famaa fa'alat? Qaalat, waan jette, famaa fa'ala Rasuul sallam, ergamaan Rabbii jira jetteen, lubbuun Rasuulli jira jetteen lubbuudhaan. Dhaggeeffadhu mee. Qaaluu khayran, ee inni nagaya qaba, ni jira gartee. Si galee? Yaa Ummu fulaan, ee inni nagaya qaba, lubbuun jira, bihamdillah jedhaniin. Qaalat aruuniihi, nagarsiisa, nagarsiisaa, ijaanin laala. Rasuula nagarsiisaa jetteen. Salawaatu Rabbi Islaam kunoo laal kachii isa laa kunoo kachiisan jedhaniin. Maal jette? Maal jette duuba? Qaalat, waan jette, kullu musiibatin, musiibaan cufti, ba'daka yaa Rasuula Allah. Jaarsirraa du'uun musiibaa. Fa'asaabatkum musiibatul mawti jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Jaarsi isii dhabuun musiibaa, abbaa isii dhabuun musiibaa, obboleessa isii dhabuun musiibaa. Musiibaa cufa booda gartee si galee? Kullu musiibatin ba'adaka yaa Rasuulallah. Musiibaan cufti si booda. Ati baga nagaya nuu taate. Iimaanni kanaa ni jira. Iimaanni kanaa ni jira. Wallahi iimaanni kanaa osoo jiraate yoo wartee wanni boo rakkoo fi wanni cufti maal nu biraa gooti sila. Aalama Islaamaa kana gartee rakkoo fi cinqii fi ibiddi samiitti roobuu fi miskiinummaa fi balaaqalaan maal gooti boo nu biraa. Miskiinummaan gartee hedduu beekadhu, miskiinummaa qalbiiti hamtuuni. Miskiinummaa qalbii, faqrii qalbiiti. Faqrul qalbii. Si galee yoo miskiinummaa gartee Rasuulli salawaatu rabbi islaama alee garaa dhagaa ifidhee jira. Mana Rasuulaa baatii 2 baatii 3 gartee ibiddi hin qabatu. Walaakin tujjaarummaa qalbii qaba. Miskiinummaa taan waa takka tun waa takka bu'aa hin qabdu. Taanillee silaa qaata nu kanne Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Amma si galee osoo kanatti idan jaalalti Rabbii fi Rasuulaa halaawatul iimaan. Halaawatul iimaan. Mi'aa iimaanaati. Mi'aa iimaanaati. Akkanatti gartee jaalannaa. Akkana jaalannaa boo Rabbii fi Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Ajaa'iba wallah. Wallahi osoo Rabbii fi Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi akka amma qaraane kanatti osoo jaalanne, akka sahabaan jaalattu kanatti osoo jaalanne, akka taabiyoonni jaalatanitti osoo jaalanne. As jirraa boo. Hin ta'u wanni akkanaa kun yoo jette gartee silaa wallaahi yaa wallaahi Rabbiin waan akkanaa hin godhu jette, Rabbiin gartee kakuu tee siif guuta, silaa gabricha Rabbii dhugaa taataa jechuudha. Idan nuti har'a gartee imaani nuti yaanuun feeka, islaamummaan nuti gartee deddeemnuunis gartee islaamummaa gartee hin taane. Ta sirriidhaa quraana keessa jirti. Islaamummaan dhugaa kitaaba keessa jirti. Tanu kiishanti yaanuun tun ta biraati. Sigale? Ta biraati. Islaamummaan gosa dhiisaa nun jettu nuti gosummaa oofna. Islaamummaa zinatti hin dhiyaatinaa jettu zinaa gartee jala fiina. Islaamummaa farshoo dhiisaa jettu farshoo dhuyna. Islaamummaa horii namaan saaminaa jettu gartee horii namaa saamna. Islaamummaa naman hamatinaa jettu nuti nama hamanna. Hay gudiin teenya boodee sun lakkaawamtee dhumti. Lakkaawamtee dhumti teenya. Dalagaan teenya. Quraana ni qaraa bara. Walaa taqrabu zinaa ni qaraana. Kitaaba wali cufnee gartee gamas fiina. Walaa taakulu amwaala alyataama inna alladhiina yaakuluuna amwaala alyataamaa zulman innamaa yaakuluuna fi buxuunihim naaran ni qara. Horii yataamaa hin nyaatinaa ni qara. Gizee gabbee horii yataamaa hin nyaanne. Waylu lilmuxaffifiina. Si galee? Waylu lilmuxaffifiina. Laga jahannamii ta'e warra kubbaayyaa fi mizaana irribsu, alladhiina idha iktaaluu ala nnaasi yastawfuun wa idhaa kaaluuhum aw wazanuuhum yukhsiruun. Kana qaraanee gabbaan mizaana gartee gamaa gamana dhodhooyna ayyoo. Si galee? Kubbaayyaa gartee irrifna goyta saffarru. Idan duuban nu quraanni laga biraa jira, nutillee laga biraa jira. Duuba quraana kana fahamnee jirra moo akkamiin jara keenya? Quraana fahamnee hubannee jirra quraana kana? Hubannee jirra quraana kana? Ah? Wallaahu almusta'aan. Akkaataan keenya nama naasisa. Haalli keenya nama sodaachisa. Laala dhume. Namni silaa ajaja Rabbii fi Rasuulaa godhu salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi wayta qaala Allahu qaala Rasuuluu dhagee gartee taa'ee dhaggeeffatee, si galee, masgiida guutee salaatee nama gartee waatti himu cal jee caqasa. Qowmii gartee bikka gartee siyaasaa teeysee guuttu. Bikka arraba namaa teeysee guuttu. Bikka yoo ati namarraa dubbatte gartee teeysee guuttu. Xiq tahanii dhaggeeffatan. Bikka yoo ati qaala Allahu qaala Rasuuluu jette gartee namni si dhaggeeffatu hin jirre. Illaa qalla qaliil wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Akkanuma aalamni waadaa sunnatullah wa qaliilun min ibaadiya shakuur jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waa xiqqoo gabroota kiyya irraa hangi galata na galfatu. Galata kiyya galchu waa xiqqoo. Kam fi'atun qaliilaa ghalabat fi'atan kathiira. Fi'aa xiqqoo. Egalee? Wahaakada. Akkasii jara keenya. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayr jazaa. Rabbi nagayaan nu walitti nu haa.